Akkam jirtu? Jalqabnee jirra. Kan miidhame keessaa tokko egaa Dassaalenyi baay'ee miidhameera. Uffanni isaa marti dhiiga. Innis amma immoo X-ray, kutaa X-ray jirra. Laallamuuf jecha. Dassaale, maal taatan waliin turtanii? Maaltu ta'e, mee nutti himuu dandeessaa? Nuti sagantaa eebba takkas ture. Sagantaa sana irratti nuti egguma bahuuf kaanu, warri koree balballi cufaniitiin baay'inaan hin jedhanii, alatti nama rukuchaa jiru, maal maal jedhanii. Naa egguu gadi baanu ulee dhugatu nurratti roobee kanuma argina bakka. Eenyutu isin dhahe? Dhuguma poolisii Oromiyaati ijaan argiteertaati? Kan uffatanii gaafa uffatuma poolisii Oromiyaati kan isaan keessa isaanii fi ajandaa isaanii hin beeknu, eenyu akka ta'an, garuu uffatuma poolisii Oromiyaa uffatan. Isin ta'uu, fakkeenyaaf ati weellisaa Dassaaleen beekamaa, isheen immoo Hawwii Ilfinesh Qannoo ta'uu beekamaa beekaniiru. Nu beeku, anis nu beektu maali jenne, maali jechaa ture nus. Homaa namni yoo xiqqaate bar namni afaan tokko dhaga'u bar, namni afaan tokko dubbatu, namni afaan tokko dhaga'u bar wal hubataa bar yoo xiqqaate. Tole, egaa inni gara X-ray seenaa jira immoo isaantu ilaalaa jira. Booda immoo kan isinitti nu waa hundaafuu garuu wanti ta'e silaa ilmoo namaa akkasitti hin dhahan, dubartii garaa jabaatanii akkasiin mataa keessa akka bofa qofa mataa keessa kan dhahamu, diinuma keessaayyuu bofatu mataa dhahama. Akkasitti rukutuun baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo ammaa kanatti Hawwiin isheenis X-ray kan biraa ilaalamaa jirti. Sammuun ishii baay'ee mataa keessa kan dhahanii ilaalamaas jirti. Garamitti akka deemaa jiru biyyi kun baay'ee nu yaaddessaa jira. Wabiin keenyas rabbii tokkichaan ala yoo hin taane quba qabaachaa hin jiru. Waa hundaafuu garuu mee akkasumatti eegamees ijoollee namoota baay'eetu jira. Artistoota baay'eetu jira. Kanaaf jechaadha isinitti agarsiisu kan isinitti wajjin hin deemaa jira. Caaluun jira. Artistoota baay'eetu jira. Asitti jechaadha. Artistoonni as jirti. Namoonni baay'een. Adiltunis namoota baay'eetu Facebook live ilaalaa jira. Mee maal jettaan namoota si ilaalaa jiraniif? Maal jenna gaa? Gaafuma Waaqayyo nurraa qabbaneesse nurraa qabbanaa malee, umurii keenya guutuu akkasumatti reebamaa hafuun keenya nama gaddisiisa. Kana ilmaan Oromoo bakka jirtanitti reebamee naadaraa. Wanta faluma hafalannu reebamuu hin qabnu. Jireenya dhabnee, lafas keenya dhabnee, biyya keenya dhabnee, reebamuu immoo hin qabnu. Naa galuu dide. Amma wanti jiru, haalli jiru, bulchiinsi jiru naaf galaan jiru. Kanaaf ani biyya kana dhufee fi wayyaaneen biyya isheetti galteetti nagaa jira jedhee mucaa koo fudhadhee dhufee, qilleensa biyya koo laalee gammadeen itti bashannanaa jiraadha. Garuu akkan du'uuf akka mucaan koo duutu hin barre, akka ijoollee koo na jalatti reeban hin barre, kan koon ga'an se'e. Ammas immoo tuma anaan badduu baasanii ijoollee koo dhiisanii gaariidha. Isaan arge ijoolleen koo arguun qabanii hedduun gaddee jira. Uummanni Oromoo kana dhugaa dhumaanii bakkuma jirrutti reebichumtiif dullaaf hidhaaf duuti nurraa hafu. Qabeenyaan keenya sila dhume silattu nurraa hafu duuti. Ijoollee keenya nu jalatti hin ajjeesinaa jenna. Eenyuun ijoollee keenya nu jalatti ajjeesaa jiru kun? Anuu abbaa isaa wallaale. Isa kana uummanni Oromoo maaliif akka duunu, maaliif akka ijoolleen keenya dhuman, maaliif akka adda adda nu ciran baruun barbaada. Bareedhuma tun du'e natti tolan, du'an sodaadhu. Duuti homaa tokko iyyuu miti, garuu seenaan nama gaddisiisa. Dinqisiifadhu, ijoollee koo na jalatti fixuun baay'ee nama gaddisiisa kun. Maali? Maalidha kun? Daba maaliiti? Biyya keenya keessatti daba maalii hojjennu? Maal nama goone? Lafti kan keessan miti, biyyi kan keessan miti. Du'uu qabnaa ishii lafaa fudhatan iyyuu lubbuu keenya maaliif nu baasu? Haalli Hawwii amma maal sitti fakkaate, ijaan argitee jirta? Dhiigni mucaa koo garmalee dhangala'e. Maaliif? Mucaan kun waa tokko hin beektu. Ijoollummaa eessatti biyyaa baate na duukaa baqatte. Waa'ee dullaan beektu, waa'ee reebichaan beektu, biyya dimokiraataa keetti guddatte. Maaliin akkas nama reebuun? Mee egaa uummanni Oromoo fayyaa yoo taate fayyaa, yoo duutes immoo naa owwaalaa. Baadhee deemuu hin danda'u, humna hin qabanii. Hordofaati naa owwaalaa yoo isheen duute. Amma waan isheen irra jirtu iyyuu hin beekan. Hospitaalan jira. Uummanni Oromoo mucaa koo hordofee owwaalcha ishee illee naaf tolchu. Lafatti owwaalamtu yoo qabaatteef. Lafa owwaalchaa yaadda'aa jira yookiin egaa biyyuma faranjitti deebiseen achitti owwaalaa jechuudha. Nama gaddisiisa wanti ta'aa jiru. Uummanni Oromoo maaliif akka inni ofirratti mugu hin beekan. Maaliif akka mugan hin beekan. Humna dhabee mugaa jira. Hin mugiinaa. Wanti nuti gaafannu bilisummaadha malee lafa iyyuu miti. Naa galaan jiru naa. Maaliif duuna? Waan meeqa maaliif duuna? Ani hedduun gaddaa, waan hin jedhu sin qabu, waan hin dubbadhu sin qabu. Maaloo ilmaanuma keenya ajjeesina, wanti hafe hafu. Ilmaan keenya irra du'a dhaabaa. Beelarra jira uummanni keenya, rakkinarra jira, dhaabaa du'a nurra. Yookiin immoo lafumarraa nu fixaa. Tokko hafee tokko du'ee tokko boo'uu hin qabu. Waluma qixxeessaa nu fixaa. Suma kanan dhaamsa dhaammadha. Warra nu fixaa jiru hin beeku ani, nama nu fixaa jiru. Naa galaan jiru seerichi. Kanumaan dabarfadha. Danda'ee naasa'uu gaa du'a mucaa koo eegaa jira. Waan jira. Namoota kan biraa. Anni Buraayyuurraa dhufaa inni? Buraayyuurraa dhuftaatis? Maal siis moo? Amma bannee dhufna, ijoollee nu biraa dhaanaa. Hawwiiti Dassaalany numa biraa dhaanaa adeema. Ishi isin akkamitti dhuftan? Makiinaa irratti nu naqanii paas meedaa namni keessa hin jirre isarra nu gaggalchaa nu dabaddabaa turanii. Achi amma bannee dhufna. Baay'ee nama ajaa'iba. Baay'ee nama ajaa'iba. Kun ilaala. Baateetta? Maali? Situ malee? Kun dafee ilaalamu maala? Dafee ilaalamu. Kaardii baasiif mee? Kaardii baasaf ishii? Ganaan ittiin barbaada. Qoy, kaardii maqaa kee kottu kottu, kaardii si baasna. Kottu ka'i. Lakki, ilaalamuu qabda, X-ray. X-ray ilaalamuu qabda. Wayyoo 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 wayyoo. Sirrii miti ati. Harka kee yaa. Isa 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 Jarri kunis jara waliin jiru. Eesaa hospitaal badanii dhufan yeroo reecha si yaadachiisu warra daaraan irratti kennan dhisan baruma baraan boonyaa. Dhugatanii badanii. Laa ilaaha. Ilaali. Achi nu kaanii nu. Maal qabu ijoolleen kunneen? Maal godhan? Eebba hoteelaaf deemtanis maal balleessitan isiniin jedhan? Eenyudha immoo beektuu argitanii? Kan nu reebe moo? Kan nu reebe poolisii Oromiyaati. Uffata uffataniiranii? Afaan Oromootiin dubbachaa jira, nu arrabsaa jira, nu reebani. Eeshi. Kan baay'ee nu gaddisiisu osoo asxaan mootummaa naannoo Oromiyaa mallayyoo isaanii irra jiru, uffata isaanii irra jiru, osoo afaan keenyatti dubbannu, nu waan balleessine hin qabnu, eebba hoteelaa dhaqne yeroo nuti itti galuudhaaf gara nuti Adaamaadhaa dhufne. Adaamarraa dhuftanii? Eessaa deemtullee nuun hin jenne. Kanarraan immoo nuti nama callisee karaa deemu miti. Waraqaa eenyummaa qabna. Fakkeenyaaf kan hojjetaa mootummaati. Namni san na gaafate hin jiru. Carraa sana nuun kennine. Callisinuu konkolaataa ala dhaabanii rasaasa nyaachifataniiti hiriira nu gaabsiisanii konkolaataa sanitti nu fe'anii nu baasan. Akka kana miti, galaani baay'ee bareeda ture uffanni kun shamiziin kun adiidha. Horiiwwan kan akkasittiin hawaara keessa nu gangalchanii ilaalee uffata akkasittiin irratti ciccitee kana ulee isaa bitichaadhaan kan akkasii godhan jechuudha. Kun amma jilbi kiyya kun jiru. Inni isarraa dhufe. Ati sadaama? Walumaa dhuftanii? Maal godhaadha gaaffiin jarri isin gaafatan homaa inni? Sirumaan gaaffiin hin jiru. Gaaffiin hin jiru. Calluma jedhanii sarree moo? Ati yoo sarara dhufte obboleessi koo. Adaamaa. Dassaalany wajjin deemtanii? Baga rabbi isin baase waan hundaafuu. Lubbuu baga baate. Akkamitti as dhuftan isin amma? Egguma hoteelaatti Dassaalany duukaa dhufne. Dassaalany keessummaa kabajamaa yaamameeti. Isa cinaa buunee dhufne. Waalessa dhufte? Waalessaa dhufne hundi keenya. Hiriyaadha waan taaneef hundi keenya magaalaa Adaamaatti dhufne. 10 taanee asii deemne, achi hawwiin jirti, namni biraallee nutti mammakamne waliin taanee gareedhaan teenyee taphanna. Hunduu garee gareen taphachaa turre, garuu eeguma kan sa'aatiin galgaluuf naanuma walitti nu qabani. Hin baanu. Eenyu sirbaa ture yeroo sana? Sirba akkamii sirbama? Warri kan biraa sirbuu hin jiru. Warri marroo faarsaa ta'u sirbanis hin jirani. Garuu Dassaalany faantis, Hawwii faantis waanuma gaarii sirbaa turan. Namni karaarra zor jedhes hin jiru, garuu nama alaa nama alaa nutti ergan. Alaa nutti erganii warra sanitti iddoon sun jeeqamu taasisan, isaan hunda ala dhaabbatanii jechaadha. Erga Maal uffatan isaan? Uffata kun amma humna addaa amma haaraa eebbifaman. Isaan guutuun isaanii nama lama immoo sadii an duraanii kaawwatan jechaadha. Hundi isaaniitu garuu an siviilii uffatan, namoonni lama sadiin jiran, isaanillee an jara kanas reebu. Ishii rukutanii lafaan dha'an. Dura Dassaalany dha'anii? Isa rukutanii. Sana booda Hawwiin erga kuftee isittis dha'anii? Manatti rukutanii akka hin baane warra achi keessa jiru. Ol nu deebisanii, isaan lamaan hin qabanii teessisanii, kaan takka takkaan baasaa ta'u wannoo godhanii. San booda isaan nu biraa fuudhanii deeman, namoota muraasas keessa keessaa fuudhanii adda baasanii, haa walumatti nu qabanii nu deemanii makiinaa irra nu baasanii. Hawwii yeroo dha'an argitee? Argeen jira. Akkamitti rukutan? Nama Ishiin tokko deemtee qabdee rukutina itti warraa qabdu. Dassaalany jecha? Rukutina itti warraa qabdu. Ulee irra buuse, maaliif narra buuse jettee qabdennaan, tokko kaalchoon rukutee, hundu nama sadii moo afur ulee irratti cabse. Mataa irratti? San booda Dassaalanyis qabanii deemanii, ishiin dhiigdeetti nama konkolaataa qabu jedhanii keessaa yaamanii fuudhanii ba'an isa. Dassaalany yeroodhaaf danda'ee ture, ishii lafaan dha'anii jiran. Kaan walumatti nu qabanii nun deeman. Amma akkamitti dhuftan? Maallaqa qabdan isinirraa fudhannee? Ani qarshii 2000 kara tokkoon kaa'in ture, inni kahoo nu gangalchame haa kufuuf isaan haa fudhanii beeknu, an boorsaan jalaa bades hin jira. Konkolaataa waan qabnuuf karaa nutti agarsiisaa ture. Nuun beeku kaa safarichas. Naannofni warrannee asfaaltii irra baananii kara konkolaataa jirtu san deemne, bakka irraa nu qaban. Isaan dhufne gaafachaa as geenye. Gaafadheera isaan. Mee egaa asitti warreen gaafachuu dhufan keessaa tokko pirezidaantii Maammee jira. Maammee, maal jetta mee kanarratti? Namoota 5000 ilaaleera. Hayyee, galatoomii. Wanta ani mootummattii kana wantan jedhu, caanqaa ummata Oromoo irraa yoom buutu? Ummata Oromoo kana yoom ummataaf dhiiftu? Yoom mannee keessanitti galtu? Biyya bulchuu hin dandeessan. Akka duuniyaa isinitti kolfu godhaa jirtu gootanii. Biyya bulchuus hin dandeessan, ofis bulchuu hin dandeessan, maatii keessan bulchuu iyyuu Rabbiin haa beeku. Maa inni isin ummata Oromoo kanarraa barbaaddan? Maa inni fedhiin keessan? Kaayyoon keessan maa inni ummata kana duguuguu fixuudhaaf? Ummanni Oromoo galaana hin dhumu. Keessattuu immoo poolisii qaanyiidha kun isiniif. Maqaa poolisii Oromiyaatiin gaachana ummata Oromoo yeroo ta'uu dandeessanu kana keessa, ummata Oromootiif saba dhalattan kana keessaaf jechuudhaan, kaleessa dheengaddaa ummata Oromoo, keessattuu jarri haaraa immoo, qabsoon ummanni Oromoo bu'aa bahii inni dabarse isinitti hin himamu. Almost isinis keessa jiraachuu dandeessu. Hadha garuu jazaan ummanni Oromoo isinirraa fudhatu yookaan isinirraa argatu kana akkas wal xinneessu, akkas wal garafu, akkas jechuudhaan haga jechuudhaan, Oromoon tokko obboleessa kee akkas yeroo gootu akkam harkuma kee kamiin mee rukutte ati dandeesse? Keessattuu immoo jarri ergamtoonni, kaadiroonni waan xixiqqoodhaan bitamtee hin darba. Namni umrii guutuu bulchu hin jiru. Mangistuu Hayilamaariyaam ilaali, Mallasiin ilaali, Minilikiin ilaali, yookaan seenaa isaa qoradhu. Hayila Sillaasees hundinuu darbee jira. Akkuma kana mootummaan Abiyyis ni darba. Jaallatus jibbus ni darba. Ummata keessan kanaaf, ummata keessan kana bira dhaabbadhaa. Namoonni biyya alaarra jechuudhaan Oromoon akkas taate, Oromoon hin bilisoomne ammallee. Bilisummaa miti, bilisummaan maal akka ta'e hin beeku. Keessattuu Finfinnee keessatti. Mootummaan kun Minilikiin caala hamaadha. OPDOn kun OPDO isii duraanii caala hamtuu, shamtuu, shamtuudha natu sii jedha. Waliin jirra, wal beekna. Uummataaf dhaamsa akkamii dabarsita? Uummanni Oromoo ergamtoota, kaadiroota, kaabinoota waan xixiqqoo argatanii Oromoon akka ta'e Abiyyi koo, Abiyyi koo gandaan gandaan yoo ta'e Abiyyi anaa nama gandaati. Anaa maammeedha. An Jimma, innis Jimma. Garuu namni haga koo jechuudhaan hojii isaa argeen jiru. Duraan hojii isaa afaan isaa bareeffatee, afaan isaa mi'eeffatee, Oromoon keenya akkasii akkas taane, inni damar kalaan faari jedheenna dhugaa seenee biyya alaarraa carraa guddaa osoo qabnu dhufne. Garuu hadha dhufne dhufuu kootti qaanfadheera. Garuu alhamdulillah uummata koo waliin jira, rakkoon qabu. Kanaaf uummanni Oromoo, yaa Oromoo, bilisummaan ati barbaaddu kanaa miti. Yaa Oromoo, walabummaan ati barbaaddu kanaa miti. Tigreen kaleessa uummata Itoophiyaa guutuu dakkan dakkaa godhaa turte har'a nagaan jiraataa jirti. Oromoon kaleessa qabsaa'aa ture. Qabsoo kanaaf, jijjiirama kanaaf jazaa kaffalee. Dhiifama, addaan na jalaa cite maamme, itti naaf fufuu dandeessa. Wanti nama ajaa'ibu. Namoonni baay'een si jirti, funyeen si yaada kenniti. Namoota baay'eetu jira isin. Wayyaaneen kanaan dura OPDO akka feete jechuudhaan akka hoolaa mormatti jechuudhaan funyoo hiitee akka barbaadde harkifataa turte. Akka barbaadde itti taphataa turte. Akka barbaadde godhaa turte, har'a nagaan jiraata. Yoo onnee qabaatte, yaa OPDO, dhuguma dhiira yoo ol ga'uu barbaadde, ulaagaa dhiirummaa yoo guutuu barbaadde, mee dhaqii Geetaachoo Asaffaa qabi yoo dhiira taate dhuguma. Yoo dhiira taate dhaqii Abbooy Tsaayyee qabi, uummata miskiina kanarraa bu'u. Uummata miskiina kana nuuf dhiisi. Yoo dhiira taate meeshaa qabdaa, wotaadara qabdaa, waa hunda qabdaa. Mee dhaqi Tigraay, dhiira dhugumaati. Inna sana si deeggara. Galatoomii, baay'ee miira keessa seenee jira. Namoonni gaggaafachuuf dhufan kan biraas jiranii, asinis maatiinis jiranii, baay'ee nama gaddisiisa. Funyeenis, artiist Funyeenis asitti argamtee, Funyee, mee maal jetta? Wanta uumame kanatti maal maal sitti dhagahame? Hawwi ilaaltee jirta, maal jettame? Waan jennu wallaallee, biyyaa owwaallee, Oromoon waan jennu walli isaa wallaalleerra. Dur Oromoon, dhimmi Oromoo hundi tokko ture. Amma garuu Oromoon wal qoqqoodee, keessumaa warri aartistoonni faayidaa adda addaa fiddanii qabsoo Oromoo duubatti deebistan otoo of eeggattanii, otoo Rabbiin sodaattanii, dhiigni Oromoo, imimmaan Oromoo isiniif qoree akka ta'u argaa jirru. Namni haadha qabu, namni obboleettii qabu, dubartii beeku. Egaa dabaree keenya eeggannaa mana manatti dhufanii kanaan booda manatti nu ajjeesu. Keessumaa Wallagga ta'uun immoo yakka ta'eera. Mootummaan hin jiru, Rabbitti garuu jara kana gaafa barbaadan irraa yaa godhu. Yoo Rabbiin sodaatu ta'e garuu nu haa dhiisan. Nu qofaa miti, uummata Oromoo warra Gujii, warra Wallaggaa irraa haa dhaabbatanii. Ayyee. Asiin immoo Zabiidaan jirti. Zabiida, maal jettaati mee? Wanni godhamu. Gaazexeessituu Zabiidaadha. Akkuma Oromoottu wanni adeemsifamaa jiru waan sirna wayyaanee san daran waan ta'etu nu dhufaa jira. Taatis jira, waan hedduu nama qaanfachiisu. Warri aangoo irra jiranis ta'ee warri biraa, fakkeenyaaf intala dubartii takka akkanatti himuun kaballaan takka ni gahaaf yoo ta'ee jiraate jechuudha. Akka jawweetti, akka bofaatti mataa isii lafarra jedhanii akkasitti himuun sirrii miti. Mee keessa deebi'aati, akkuma Oromootti dhuguma Oromoodhaaf aangoo irra jirra jettanii kan yaadde yoo taate, warreen har'a akkana miidhamaa jiru keessaa waa artistii jechuudha. Uummata hedduu nama qaanfachiisa, hedduu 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 takka hedduu gadda guddaa Ayyee. Saniif jecha uummanni Oromoo bakka jiru irraa ammas tokkummaa isaa cimsuu qaba. Maaliif ammaan tana wanni haalli jiru kun adda qoqqoodamee guruppii guruppiitti ta'ee jira. San immoo akkamitti miidhaa daranuu miidhaa guddaa nurraan gahaati jira. Uummata Oromoo tokkooma. Tokkooma yoo tokko nuti tokkoomnee daranuu rakkinni keenya furuu danda'a. Rakkinni keenya kan furamu immoo nama nuti keenya jennu, nama nuti hundinuu namni aangoo irra jiru keenya jennee abdannee, yookaan immoo haganda kiyyaati, haganda abaluuti jennee gooraawwan takka qabannee taa'u. Dhukkubni nama hunda laalaan, Oromoo hunda laalaa kiyya jee yaaduu qaba. Please, warri aangoo irra jirtan immoo if garagaraa ilaala. Oromoof jirtan moo caluma jettanii akkana saamtanii. Deebiin isin kabajamaa jiru. Nuti nuuf hin galu akka keenyaaf saniif jechi yaada. Baay'ee galatoon baay'ee. Egaa akkasuma hin jedhe baay'eetu jira. Roobsaan dhufee jira. Asiin immoo Abrahaam jira. Namoota baay'eetu dhufaa jira. Abrahaam. Abrahaam Jalata. Yeroo tokko kottu mee waan si gaafadhuun qaba. Namoota 5000tu si ilaalaa jira. Kottu. Abrahaam. Ta'uu bannaatti. Nama wal gaafachaa jiru. Waa hundaafuu waan irra geenye booda kan isinitti himu ta'a. Waan irra geesses kan isinitti himu ta'a. Ammaaf hin baane. Kanatu jira isiniin jechuuf.